Khabiitha ka shajaratin khabiitha ijtussat min fawqi al-ard maa lahaa min qaraar. Ummata gugurdaa, ummata keenna, ummata qiimaa qabu, ummata gaarii, ilmaan sareetii fi karaa gubbaa ilmaan baakkannaatitti hin hidhatina. Ilmaan jaldeessaa fi karkarrootitti hin hidhatina. Yoo Rabbi rahmata isii godhe azaliyyaan rahmata godhaaf jechuun Rabbi bira ka jiraatu taate, isiin isinitti haa hidhattu. Isin jala haa deemtu. Ishaaraa wahii lafa kaaya, duutanillee ishaaraa lafa godhaa, dhiiraa dubarti. Bakka teettan san ashaaraa laa ilaaha illallahu achitti qananiisaa biraa deema. Yoo jiraattanii biyya tanarraa sochootanillee ishaaraa wahii achi kaaya. Lafa qullaa godhee warri isin duraallee hin deemne waa achitti dhiisee biraa deeme. Waan inni dhiise sanillee gabbisa. Bifa biraatiin ammallee isinillee haqaa fi haqiiqaa lafa tana gubbaa kaayaa biraa deema akka duniyaan irraa qabattutti. Ani haasawa dheeraan qabu. Waa fudhannaan dadhabe. Nama tokkotu jaartii qaba. Jaartii maqaan Inaaheedha. Eenyu siin jedheen? Inaahee. Inaahee. Laga galallachuu mana lagaa qabanii. Bootaan dalagatan immoo gaara gubbaa. Yaa gaaruma galanii maal hagan jira. Inaahee miskiina inaahee hayyee. Qonnaaf gaara baheet ol baheeti wagala manatti dagate. Hin beekamaa wagal afaan tokkochuma kana. Warri aannan diidoo hin beeku. Warri ooluu beeku ni beeka. Warri diidoo kana beeka ittiin eegee. Wagala dagate. Si beeku. Wagaliin. Wagala jechuun ka teephaa fi sibiilaan walitti jiru, dongoraa fi maarashaan walitti jirti, rohii fi digarii wal qunnamsiisu. Digaraa fi marashaadha. Walitti hidhan. Oliiti. Sheekhan beekaniiti nuyi. Isa lagatti dagate. Yoo garraa bahee meeshaa tooyatu wagala dhabe. Makmaaka hawaasa kiyyaa ani makmaaku. Wagala dagadhee bahee adaan. Lagatti deebi'uuf lafti dheeraa. Humna qabu mana waliin jaarsa jaartiidha wal malee homaan qabanii. Dhiisuuf ammoo sangaa lafa oolchuullee isa jibbisiisa, namni waa qotu akka ati da'waa jaalatu kanatti jaalata. Hin qotata. Inaahee, inaahee, inaahee. Gaaruma kana gubbaa yoo gadi waamu hin dhageessisa, akka malee gaara gubbaa yoo gadi waaman sagalee xiqqaa dhaga. Inaahee, inaahee, inaahee jedheen. Yee, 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 yee jette. Wagala dagadhee bahee bari wagala dagadhee jedheen. Sareen mana seenee waa balleessaa, saree waami, saree waami, saree waami jetteen. Saree illee dhuma jazbaan irraan tarkaanfatanii oddoo seenan kanaa miti. Sareen ma'anaa qaba. Sareen dhiirti guddifteef moonaa dhiiraatitti guddate hedduu nama ammaa kana caala. Harka irra caalu nama ammaa ka bakka itti galu hin beekne, ka bakka itti dhalu hin beekne kana caala. Tuutii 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 jedhe sareen, wannoo beeka al'oon. Qarxa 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 gaara kana baqeessee dhufe sagalee dhageennaan, yoo sareen bira gahuu wagalli saree mormatti jira. Wagala saree mormatti dirtee gadhiifte, waami jetteen. Tarsaasee fide sareen. Inaahee, inaahee, inaahee jedhee. Yee, yee, yee jetteen. Amma atillee ima duutaa, ima duutaa jedhee. Nama na jalaa duuta amma jechuudha. Ima na jalaa duuta jechuudha. Hawaasni keenya babbareedaan guyyaa kun amma ima du'a. Garaa nama nyaata namni keenya. Turmana umrii keessanii hawwii Rabbi isin haa baasu. Turmana umrii keessanii hawwii Rabbi isin haa baasu. Hafuurri keessan walitti haa urgaa'u. Jiruun teessan gatii haa godhatu. Obbo takka dhiifama wajjin takkitti tana dubbadha. Warra gartee sagantaa kana qabeenya isaaniitiin nu cinaa dhaabbatee bakka garaagaraa irraa waan kana akka nu wajji bareecheetu jira. Warra saniif gura akka insha Allah du'aa irra buusaa, jazakumullahu khairan. Nama harki kan kee zilaaliin bira gahe. Nama kiisiin tantee zilaalii banamte. Nama qalbiin tantee gaaddisa Islaamaatii banamte. Karti jannataa sii haa banamtu. Karti hikmaa ilmoo teetitti haa banamtu. Karti iimaanaa qalbii teetiif waan ati hortee horattutti haa banamtu. Rabbi isinii haa dhagayu. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Dooma khatmii godha. كلمتين وختم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhugaa isin gaafadha, shabaaba kiyya. Wanni haasawan waa hafe? Ni nafne, dhuguma jedha. Haqiiqaatti nafe. Aboo, haga amma jirri nu dhaaman kanatti warra dalagu Rabbi. Nuti waliin dulloomnee jirra, shabaabni keenya wal beeyna. Isinis hanqafee maduu nu beeytani. Waliin dulloomnee jirra, waan dhaamsaa, waan gorsaa walitti nambifne yoo dhugaa Rabbii ta'a. Waan dhaamsa dhugaa Rabbii jecha walit kennine sana ka deemee ala jiruu fi kaasitti hafe akkasiin onne irraa, obbolummaa ikhlaasummaa irraa maddite illee Rabbi ni beeka. Kanaaf warra ijoollee kana Rabbi firiitti godhan. Dhugaa yoo isinii himu. Namni ijoollee kanarra isinirrallee beeku ana asitti. Jarrillee akkam beeku sanin na beekan. Dhugaa Rabbi, akka abbaa akka ilmaatti ka umrii walit dhiyaatu akka hangafaa quxisuutti hojii jiraan lafa. Jaalala ajaa'ibaatiin jechuudha. Rakkoon dhugumaanuu immoo akka malee hamtuullee dubbuu hasi keessa dabartee jirti. Rakkoo tana hunda faccifatee ifirraa gannaqee arra hiree tanaaf taarika tana dhaqqabuun qalbii keessa ikhlaasni jiraachuu barsiisa. Isiniif hin dhaama kana isiniif hin kenna, wanni isin ijoollee kanarraa gartan irraa kuni akkuma laaftuu wayii tokkoon namni wal yaameen argamsiisa dhugaa isin. Amma keessa deddeemuun barbaadu. Yoo barbaachisaa ta'e akka Oromootti isinii galee, yoo barbaachisaa ta'e illee akka gartee ummata Soomaleetti, yoo barbaachisaa ta'e akka ummata aangoo qabuu biyya kanaatitti roorroon ijoollee tanarra hin deemin jiru, sheekh. Haa ta'u ammoo, alhamdulillah, Rabbi qaayidaa duuba kanarra keessa laala. Natiijaan irra as ga'e kun, ta'aabiin irra gartee firee godhate kun, ummanni ilma namaa ta'ee dogongorri xixiqqoon tokko hin jirtu jechaa kiyyaa miti. Anarraa jalqabee. Tana silaa'uu hayyuun hin dubbatu tana. Maaliif jennaan, kufuun ka beekani gangalatuun tamaalii jee jaan hayyichi. Egaa namni osoo hin beekne mucaatee nama kufaami. Eegan kufee jedhanii gangalatuun ni jira. Kanaaf agartee maal jette warri jarri badii tunillee, ወድቆ መንከባለል ደግሞ መላላጥ ነው jedhan immoo maal akkas. Kufanii gangalatuun nama of garsiisuu jechuudha. Akkasii. Kanaaf shabaabni isin argitan kun waan bareedaa keessa bahee dhufe. Wanni inni keessa bahee dhufee irra firii tana argamsiise tana caaltu uuma jechuu abdii nutti hore har'a. Haqiiqaa mataa xiyyaa yoo isinii xiyyaa jechuudha. Waan xixiqqoo namni immoo gartee wanni jiru arrabaaf ilkaanuu walirraa najaan baane sun waan haasaanii miti. Sun waan akkasi gartee يتغادى الأخ لأخيه waan biraati, rakkoon qabu. Garuu wannan abdii isin keessa kaa'uu barbaadu, garii isinuu sila guyyaa fixxanii miilaan waan Naayiroobiin taate dur jidaaran nu hima, amma nama nu himee jettanii bara. Ragaan waan kanaallee gartee Naayiroobii tanarraa ka'ee, wallahi, nam tokko Waashinten DCtti waan naan jee, waggaa 35 har'aa ama 35 har'aa as dhufne jee, osoo galaanni khayrii Naayiroobii irraa dhufe nu kaasuu baate nuti warra badee quba qabaadhu naan jedha afaan isatti, wallahi. Nama ama 35 gaafa kamisu sheekh 2014 ta'ee taattiin ta'ee hin beeku. Har'a isinuu hammatan agam jirra, 15 oliimi, waggaa 35 inni himatu sanitti hidhay. Amata 50 wayi bara. Warra gartee gaafa mootummaa Mangistuun qabatuu fi Haile Sillaasee bahe bara. Nuti ka halaakamne uummanni Naayiroobii nu dhaqqabee jira. Tuni waan hawaasaafuu mul'atu. Wanni lammataa kaan jechuu barbaadu, hawaasni kiyya kun taariika dabrirra gara shabaabaatti yoon dhaamsa dabarsee jechuu daqiiquma takka. Alaikum salaam wa rahmatullah. Oh, Allahu akbar. السلام عليكم، سعد راقي، سعد راقي، ما شاء الله. الله يا شيخ، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام الله عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. What a pleasant surprise. السلام عليكم. سعد راقي. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. عليهم waa xasuusanaysaa kulli. Waan malaynaya. ما شاء الله تبارك الله. إلهي بارك الشيخ. السلام عليكم. إلهي بارك. ما شاء الله، زادكم الله فضلا. I just heard that. Ciyaartan raggii Itoophiyaa ka yimaadeen oo konferensi meesha lagu sameeyey waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. جزاكم الله خير. لا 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 ونمانيا ما شاء الله، شيخ من كينيا، ان شاء الله، الحمد لله وبارك. بارك الله فيكم. Hal mar saas. جزاك الله خير شيخ. بارك الله فيك. الله يكون بركة. لا يدوم بركة. Imisa joogaysaa? Waa taqriiban berri iyo berdambe qaarkooda. Waa joogteen goorma? Waa tanii darraati. Inoo sheegtaan bay ahayd. Waa conference baa si degdeg loo qabtay, saas dartii marka maanta iyo berri bay ahayd. Ka dambe insha Allah. Insha Allah bilayo waan idin ogeysiinaa. Baaraka Allah. Allah idin barakeeyo. Kanaafuu wannan shabaaba kiyyatti yoon achi deebise, insha Allah taala isiniif himu, shabaabni kiyya kun hanqa dabrirraa darsii yoo fudhate, deemsa gartee of duraatii fi sinqii karaa isaanii taatu waan ragaa isaanii ta'u harkaa qaban jeetin abdadha. Yoo hanqa dabre keessatti gartee kan nuti homuun beeyne itti barannee as geenye, kan nuti immoo itti barannee as geenye kun hanqa hafte gartee safara keenya hanqa jannataatti yoo Rabbi jeetti nuu fufa mataa keessaanii qaban jeen abdii godhaa jiru. Natiijaa waan kanaa arra gartanii jirtan. Akka qirincaafiin bakka adda addaati irraa humni laafullee akka bakka adda addaati irraa waa biqiluu deemu kanallee warra gahee harkusaan Rabbi haa taasisu. Khayrii gurguddaa kanaanis dheengadduman isaanii jalqabee waan takka takka karaan gahee ni dhufaa kiyyatti quban qabanu. Kanaaf tartiibni waan tokko tokko wanni jejjee malee qalbiidhaan wajjiniin jirre jechuu kiyya. Alhamdulillahi rabbi alamiin. Amma wanni sheekotiin keenya nuu dhaaman kun, yaa ijoollee keenya, Rabbii waan jannataa dubbate. Waa gorsatti isinirraa hafees miti. Wallahi sheekotii keenya kana durallee wal gorsaa jirtanis, wal qaraa'isaa jirtanis, isinuu sheekoti, alhamdulillahi rabbi alamiin. Kanaafuu ammoo gaa mu'minni laa yashba'u al-mu'minu min al-khayri hatta yakuna muntahahu al-janna jee Imaamu Ahmad rahimahullah. Kanaaf mu'minni waan quufu bakka waatti fudhattan qabdane ta imaanaa kana isinuun quuftanuuf isiniin jenna malee, alhamdulillahi waan silaabtuu ilma namaatii fi wanni jedhan taate ka quufan qabdan jechuu kiyya. Kanaafuu yoo Rabbi jee isinuu waa agartan, alhamdulillah bagattiin gahee Rabbi isin garsiise. Tatana boodaa gartee akka ummanni isin duuba jiru mana miliyoona meeqaatiin lakkaa'amu, 30 ka jedhanis, 40 ka jedhanis, 50 ka jedhan sunis akka inni gartanii ceekuurra isin jiru beekaa. Wallahi nuun kun akka sila aadaa namaatti ta Rabbii Rabbumaa beeka, nu karaarra jirra. Ulamaa'iin gurguddaanis amatuma gabaabaa dabre kana keessatti hedduu dabranii jira. Waan isin hin yaadne akka guyyaa qiyaama Rabbiin dubbatee wabadaa lahum min Allahi maa lam yakuunu yahtasibuun Rabbi jedhe ka akhiraatimi sun. Ani immoo arrumaan jechuu barbaade. Mas'uuliyyaan shabaaba keenya arraa warra diinii fahamee hawaasa nu duuba jiru kana. Allahu akbar, Sheekh Mustafa Ismail, Allahu akbar, maanta waa la nuuriyahay mahadha. Allahu akbar, waa Nairobi kusoo dhacay maanta, waa cajiib. Allahu akbar, Sheekh Saciid, wax badan baa kaa dambeeyaniyo. Allahu akbar, Allah yusallim, Allah yudin barakatu. Akhyaari iyo mashaayikta Ethiopia ka yimaadeen conference waa raggaas, waa raggii Yurub iyo Maraykanka isla wareegi jirnay waa. Jazakum Allah khair. Sheekh Mustafa Ismail jaanii namni daa'ii Soomaleen qabdu irra guddaan Sheekh Ummalii wajjin jiru isa kana. Awurooppaa fi Ameerikaa keessa hedduu deddeemanii. Ilaahi akka aqbalo. بارك الله فيك، جزاكم خير. Can you silkin? Waan qofni maali waaqii horii waa xusuusan jiru. Insha Allah. Jazakum Allah. بارك الله فيك. Ni cumi. Ittiin jira. Kalimaata akka na bira jira. Usmaan guyyaa dhimmoota adaamatti ergee. Wanta fidi abdii naa kanne naa kanne. Wax yar suura ma isla qaadan karnaa bay dheheen. Soomaan. Ayyee. Lakki jalatti achi. Ulamaa'uu sana ulamaa'uu sana. Najash? Najash? Kwaatu khas. Sheekh Hasan Nuyaa meeqa gadee? Sheekh Mustafa. Kottu sheekh. Kottu sheekh. Najash? Najash? Ni jiraan? Rio. Miriya desa jira. Adeema adeema. Ta abdii tana qaree bakka. Gaya gaa Najaash. بارك الله فيكم، حياكم الله. ما شاء الله. طيب silkin? Ay Abdullah. Ay. Nagarte. Haa xumurra. Raj. Isa miti. Silki. Jeena wallahi. Kana bareedu maashaallah. Haya as deebi'a yaa. Qalbii isaa deebisnu ayyee. Sheekh Ali. Ayyee daa'ii goonaa fi nuti jira. Duuba amma xumuruman dubbanna insha Allahu. Amma wanni dubbannu silaa alhamdulillah aannanii fi bachoo walii jigee jedhanii khayriin argamte alhamdulillah. Hanga kana boodaa gartanii ummata kana dhaaluu deemu ta'uu danda'uu qabnaadha. Ummanni guddaan isin duuba jiru, hawaasni keenya bal'aan isinitti nimu isin beeytan sun isinuma kana eeggata, akka ifin tuffanne amaanaa isiniin jechuu barbaada. Hireen taraa nu geessee akkuma sila amma gartee waa'ee warra as turee asii deemee boosnis ashaaraa asii dhiisaa jaa jiranii, an ashaaraa guddittii isin irra barbaada. Ashaaraa guddittii Shee Adamtuu irraa bakka buutan isin barbaada. Ashaaraa guddittii Shee Ahmad Watari irraa bakka buutan isin barbaada. Itti aanee mashaayikota keenya kana irraa bakka bu'uun isin barbaada. Maaliin bakka buuna isinitti himu? Maaliif qulfii harkaa qabdan hanqa? Yoo ikhlaasa ta'e, yoo rabbitti boo'u ta'e, akkamittiin najjaha dirreen irra tiyya? Taraan nageessa yaa rabbi akkam na goota jettanii akka rabbii wajjin itti milkooytan tana isinittuun himnu insha Allahu ta'ala. Kanaaf akka gartee isaan nuu dhaamanitti nafsiyyaan akka nutti hin taphan, ummanni biraa akka imaama nuun ta'an dhaamsa gurguddoo dubbatan jirri keenya kun, wallahi ani irraa fayyadadhe akka kiyyatti. Kanaaf isinuu mataa keessanii imaamota tahuu dandeessanii ichiin of gahaadha. Namni biraa imaama isinitti ta'ee isinitti deemuu of hin tuffatinaadha. Gurbaan maa biyya Itoophiyaa markaa qabu kanatu gaaf tokko waliin nu qabee sheen inni jiran na fakkaata. Waa'ee ganda gandaa kana namaa kana dubbateeti. Anaa cabsu akka jimmaa tokko warri jimmaa tokko silaalee isin warri jimmaa fanji abiyyiin baanaa bara. Kalmaan fuula dura ta'a. Anaa cabsu anaa badu jettanii ifii cabuu fi ofii baduu ofi kadhattanii namni biraa jireenya kadhataa jira. Isin baduufuu cabuufuu qophooytan jee ammaa maa cabtanii jee. Ganda wayii tokko dhaqnee isiniif duuna isiniif dhabamna jedhe. Nutuu isiniif hojjechuu jirra, isin dhabamnaan eenyuuf hojjennaa jedhe, maa dhabamaa qophooytanii jedhe. Way jiraachuu qophaa'a jedhe. Ni moonaadhaa qophaa'a, maa baduu qophooytanii jedhe. Anaasaa kana wayiin irraa fudhadha. Kanaaf ijoollee teenya, hawaasni gurguddaan duubaa biyyi galaanni guddaan nu eeggatu kun amaanaa guddaan nurra jira. Amaanaa isaanii isinitti gaba. Salaamu alaikum. Asirratti doktorri keenya Doktor Usmaan Makka Mukarramaa ta'anii ulamaadhi keenya hin beekanii qadiima nama waggoota dheeraa irra turan, nama Doktor Abdushakuuriin fa'allee duraati. Isaan umritti gartee nama gugurdaa irraayyi dhufanii guyyaa dheengaddaa jiran caafiyaallee barbaadanii dhufee biyya kana ziyaaree, ziyaaraa katmii tahuun isii hin mala, wallaahi akkai jedhan, ziyaaraa katmii, ziyaaraa xumuraa tahuun isii hin mala. Humnuma hin jirre tana masaajida irra deemee wadaa'an ummataan jedhaa jira naan jedhan, wadaa'an ummata kiyya asiin Harargeetti gad dabarsaa, asiin gara Arsii dabarsaa, asiin Jimmatti, Wallaggatti ol gadi dabarsaa jedhanii, wadaa'a tahuun isii hin mala. Yoo umriin kiyya hambaa qabaatee ka jedhu taate ima dhufa, yoo daangaan kana ka taatu taate illee gartee diinaan amaanaa jedhaa jira keessa deemee jedhanii, akkasitti garteetiin ammoo harka qabanii deemanii ni olii gadi deeman. Qadiim filgaaya daangaa malee qadiima jedhanii, umrii isaanii rabbi haa kaayu jedha, khayrii irratti haa turanii, dhawaata gartee daara akiraa galee ulamaa keenya gurguddaa ka akka Doktor Abdushakuur, ka akka garteetiin sheeka keenya Shee Adam Tuulaa, ummata gartee gadaa as'aanu kana galan, ka akka Shee Adam Ali Walloo kuni kulli daara akiraa jira. Laabrariin kottee ofiitiin sochootu mara isaaniitti rabbi haa araaramu. Ka jiru rabbi nuu haa tursiisu, ka gale rabbi nuu haa araaramu. Warri achii asiillee, ka achi duraallee, ka akka sheeka keenya Sheek Sa'iid Abubakar, Shee Waliyyii Aloo, ulamaa keenya gugurdaa warra daara akiraa gale ummata gadi dhiise. Madrasaa salafiyyaa bichaa keessa nama 27 daara akiraa gale. Ulamaa ni gartanii. Akkanatti saabatee kalqiin kenna. Rabbi isaanii haa araaramu. Isin bakka bu'oo rabbi isin haa taasisu, bakka bu'oo rabbi isin haa taasisu. Nama dhimmi kun dhimma kennaa miti dhimma kiyya jedhee dhaabatu rabbi isin haa taasisu. Wa sallallahu wasallam wa baraka. Guyyaa har'aa kana waan cimaa tokko daganne zabara mirqaanne. Har'aa foundationii Sheekh Adam Tuulaa xarrii akka Amaaraa sanitti guyyaa 29. 2, guyyaa 22. Guyyaa 22. Magaalaa Harrii qaba. Kan magaalaa Harrii tanaa mi dhaqe. Yakkaatit guyyaa 10. Yakkaatit guyyaa 10 qabamee jira guyyaan sun. Foundeeshinii piroojeektii uf dandeesse taariika ulamaa'ii hunda yuunivarsiitii ijaaruuf waldaynee hayyama argatee dhumee hojitti seenamee jira. Koreen akka guutuu biyyatti itti dhaabbatte Finfinnee irratti. Guyyaa yakkaatitti Yakkaatitti. 10 Ingiliffatti ni jijjiirraa afaan Amaaraatiin. Ni jira wanni taarikni. Amma taahsaasii keessa jirraami. Taahsaasiin 25 bararri. Akkasii. Xarri bira dabarree yakkaatitti. Xarri bira kunnee yakkaatitti. Yakkaatitti 10. Bakka ji'a tokko amma asirra 25mi bultii 5 tafeemi bultii 5f ji'a tokkoon kana ji'aaf bultii 5 ji'e. Febraarii 10. 10mi bakka bultii 15 jechuun ji'aaf bultii 15 irraa. Febraarii guyyaa 18 yookaan 19. Kanaafuu wanni nu gootan waan kana caalamni akka dhaga'uu barbaanna hunda siya. Guyyaa saniif namoonni biyya alaa jiru hundi ka biyya keessa jirus guyyaa galii sassaabuuti guyyaa duraa Finfinne irratti hoteela Sharaatanitti. Ya Allah, alhamdulillah. Boordiin sabsaabiin isa kana Harar maleedha. Harar san duratti Harar. Tarri 22 akka magaalaa naannoo Harargee bahaatti. Kuni guddaa akka Itoophiyaatti Sharaatin irra qabamee jira. Guyyaa san warri Naayiroobii jirus, warri Dabub Afrikaa jirus, warri biyyoota biroo jirus galii isaatiin guyyaa san san dura qophaa'ee wal gurmeessee garee wal gurmeessee guyyaa san irratti guyyaa kun guyyaa galii akka ta'e akka nu beeytanii wanni barbaannu guyyaa ni daganne miidiyaa guddaa san irratti guyyaa dabarsu irraanfanne ni mirqaanne kan akkasitti nu beekaa. Insha Allah baatii takka booda wanni qophaa'ee isin agarsiisuu dandeenya ammallee Ni jirra bira. dandeenya sila har'a carraa yoo arganne maal akka qophaa'e pilaana jaarma waan na bahe hunda isaa harkarraa qabna. Akkasitti nu hubadhaa jechuu feeneeti insha Allah. Galatooma. Guyyaa boru immoo ijoollee miidiyaa baay'inama naa godhatu warri miidiyaa shakamsu anaa wajji jiru. Guyyaa wal qixxeessa lafaa ijoollee isa wajji mari'adha. As booda waa waraaban yoo har'a na wajjin dhufee.